haala yeroo ammaan tanaa kanarratti xiqqoo waan ummata keenya ifa ta'uu qabu jira. Ifa godhuu barbaanna. Isin waan dandeessan share godhaa waliin gaggayaadha. YouTube keenya kanaas gasseena miidiyaa jijjiirachuu yaana isin hin jenne miidiyaa shinnigaa shawju guddaa ijaaruuf yaana inshallah rabbi nu haa gargaaru. Isin subscribe kanatti mudda booda subscribe isin jalaa cufama waan ta'eef amma dafaa godha. Kunoo linkii as gubbaa isinii kaa'e mee walii daddabarsa akkami jirtan isin? Awoo numaan jira eessaan bada nuti ummata zarafne nyaachuutti hin jirru huulii dalayne nyaachuu jirra. Huuluma tanaan nu balleeyse, huuluma tanaan nu bachiise. Ay akkami jirtan mee isin? Mee walii daddabarsa sheekha keeysan yaaddanii? Maasha Allah ispeenni mooti yaa akkana la share walii godhaa walii daddabarsaadha. Itti seenna yaaduma xiqqaa tokkoon kennadha jeetiin dhufe haala yeroo irratti hayyee irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Kanneen salaamtaa tanan jenne hundi keessanuu obboleeyyan kiyya kan waaqeeffataa kiristaana hundi keessanuu welcome baga nagaan dhuftaniin jaa. Haruma keenya saniga karaa torba achi laalla. Baga nagaan dhuftan isin hundinuu walii daddabarsaadha. Haala yeroo kanarratti gartee yaada kennadha jeetiin dhufe. Haalli yeroo ammaan tana qabsoon Oromoo daandii duraan afaan wallaallee amma daandii qabattee deebitee jirti. Kanaaf warri yaaddee gartee sakkaree iyyaa irraa eegalii hanga faarsee bulatti iyyaa jiranii jechuudha. Duraan dursuudhaan alhamdulillahi rabbil aalamiin waliin taanee wal dhageenyee waliif taanee qabsoon tun akka daandiirra deebitu goonee jirra jechuudha. Daawwattoonni kiyya asumaan baga gammaddan. Gaafa kophaa ani makiinaa keessa taa'ee hayyoonni Oromoo wal nuu ta'uu qaban, hayyoonni Oromoo wal nuu dhagayuu qaban, qabsoon hidhannootii fi qabsoon karaa nagaa walitti araaramuu qabdiyyuu yaa Rabbi gurbaan kun bishaanii fi gaaza walitti baxaabaxuu barbaada jechuu turan irra guddaan nama. Kunoo har'a waliin taatee ijoolleen teenya alhamdulillahi hoggii kun gaaraa ibsa baasu kun asii ibsa gaaraa bahee poosti godha jechuudha. Sigale kun shukrii rabbiiti fi qabsoo anaa fi isin sigale fakkaattonni kiyya jaallan kiyya hundinuu ciniinnannee gooneetu qabsoo Oromoo walitti araarsee fakkaattota gogaa qabsoo Oromoo uffatee gogaa sabboonummaa uffatee Oromoo adda diiguu ture arra gartee dirree baasee akka harree rimooyitetti miidiyaa kanarraa iyyaa jiran jechuudha. Kun itti milkaa'anii abadan itti milkaa'an. Jarri kun dura maal dalaguu ture? Sakkaree iyyaa maqaa haarayaan hanqaallicha Khadiir Martuu fi Injuu kana fideer kanarraa eegalii jarri kun maal godhuu ture? Dursa keessoo Oromoo caccabsuu ture eegalanii jechuudha. Bifa gandummaan hoggiitti milkaa'an bifa gosummaa deebisanii jechuudha. Gosuma tana keessaa ibidda deebisanii jechuudha. Maaliif? Kana maaliif itti fayyadaman? Dahoo godhachuuf, dallaaf ijaaruuf. Akka gartee amma hogganaan tokko hoggii deemu gaardii qabaami gaardii godhachuu. Yoo inni gartee waa dubbatee nama isaa lolu, nama isaa dubbatu, nama isa cinaa hiriiru, kan namni gartee nama kana laalee isa sodaatu gaardii tana uummachuu fi dura keessoo wanti kana keessoo Oromoo caccabsuu eegalanii jechuudha. Osoon dursa hayyoota Oromootii fi qabsoo Oromoo irratti aggaammiin godhin dura
keeyso Oromoo tana caccabsuu eegalanii jechuudha. Keeyso Oromoo caccabsaniiti gandummaadhaan nama muhoodduu wal gursiisan gartanii jirtanii jechuudha. Gosaan qaama saalaa hunda walirraa cirsiisanii jiran gartan jechuudha. Ibidduma tokko afran qalluma walitti dachaasanii kana hunda sakkaree iyyaa kanaa godhu jira sigale. Oromoo waan kana firraa arkuu dadhabe. Lammiinti yookiin anitti iyyuu waan inni gartee isirraa benefita qabu waan inni isirraa gartee numaatu aangoo bahaa barbaadu itti fakkaatee ture jechuudha. Waan kana bultanii dhawaatumaan bifuma qabsoon gangalachaa as geessuun itti dhuftanii jirtanii jechuudha. Eenyuutu ilma sabaati, eenyuutu ilma piippiitiin, eenyuutu ilma garaatiin adda isinii bahee jira jechuudha. Jara keenya dheengadda gaafa piippii an deeggaru qaallichi sakkareeyyaan Kadiir Martuu kun warra dhaabbatee yaa jaawarkoo jee wallee isaanii beeytanii jechuudha. Baqqalaa Hoomaarre naan jettaa, Xiqqishoo naan jettaa, jaawarkoo kana naan jettaa, Liyyuu naan jettaa jee warra waaqeffachuu ture. Gaafas maaliif TPLF gad dhufaa achi keessaanii waa harkadhaa jeeti kana godhachuu ture. Qabsoo Oromootiif miti. Isaa fi fakkaattonni isaatis isa qofaame hundinuu warri arra biyya galee gartee namicha mataa baaldii sanirraa qabi biyya afaan banu jiru kun biyya galeeti gartee bakka hangaasaa faa bakka taayyee faa bakka kaabbutaa faa bakka san nuti taana jedhaniiti iyyuu turanii jechuudha. Sun isaanii milkaa'uu dhabnaan piippuma jalattuu galan. Isaan piippiin beekan. Piippiin haga ammaa nuuf kabajaa qabdi. Dhugarratti isaan deeggaree dhugarratti isaan mormine. Sigale. Isaan mormine. Saniif nuu kabajaa qabdi sigale. Saniifu isaan kana godhuudhaaf itti milkaa'uuf dinnaan maal godhan? Amma Oromootti as garagalanii jechuudha. Amma Oromootti as garagalanii jechuudha. So saniifu kana maal godhuu qabna? Kajuurratti arra wal mari'achuu fi kan dhufne. Uummanni keenya kan morme sirna moo namoota? Tigree waan Tigree taateef Haile Sillaasee waan Haile Sillaasee ta'ee fi morme moo sirnoota jarri hunnarra fiduu deemuutu aadaa kiyyanarraa balleessa, safuu kiyyanarraa cabsa, daangaa kiyyanarraa saamsisa, qabeenya kiyyana dhabsiisa je'eeti. Uummanni Oromoo wanniif gaafachuu qabu tanaa jechuudha. Oromoon gartee ciisanyaa dachii tiyya namaa qotee naman gabbaru. Qabeenya kiyya akka namni itti fayyadamu hin godhu. Daangaan kiyya akka sarbamu kana goosisu kana mootummaa akkanaa sirna akkanaa hin barbaadu jeeti. Kan morme. Arra sirni piippii kun maal godhu jira? Arra sirna Finfinnee gartee dhiiga keetiin daangaa ati saraarratti sirraa kennisiisu jiru. Sirna gartee tokkummaa abbootiin keenya michuu baay'een qabaali xabiiftuutti irraa dhaamsa hooga hiini Oromoota maraa jedhanii kaabaa kibbaa walis ijaaran sirna san keeysoo kee caccabsee tokkummaa kee facaasaa jiru. Sigale sirna dirree dhawaa gartee ati qabsoon fidette osoon jijjiga naaf falma jettee hidu osoon gartee narraa himi karaa asoosa naaf falma jettee eeggattu. Jijjigadhiisi muyyaalee si harkaa kenne dirree dhawaa si harkaa kenne Finfinnee mu qofaa uumiti bar shaggar jeenumaatu Finfinnee tana taduru caalaa si bal'ise sigale taduru caalaa bal'ise akka garteenumaatu wanni tuulama jedhamtuun guutuun naannoo biroo taatu Oromoo keessaa baate. Oromoon akka gartee handhuurti keessaa fuudhamtu Finfinnee jechuun handhuura Oromooti. Sigale Finfinnee jechuun handhuura Oromooti. Handhuurti akka keessaa fuudhamtu godhuudhaaf sirna tattaafatu kana kasirra dhaadheessu. Sigale diina dheengaddaa mililikii wajjin garaagarummaa inni qabu maali jiif gaafadhu. Namoonni baay'een bakkitti shawwadame abaluu gartee nuu jecha sangoome abaluu nuu jecha aboo Kadiir Martuu yoom sangoome rabbi soda hunoo mucaan isaa Minneapolis tana wajji jirra. Asittiin tala anjaartii isaati jettee miidiyaa irraa iyyitu gartanii ilmoo isaa tajaajila ta'eessu. Mucaa isumarraa murua. Yoo yaadaan sangoomsitan an hin beeku. Yoo amjuun sangoomsitan an hin beeku. Adeeroo wanni dalagamaa ture filima. Jaawararra takka takka tuttuqee warra dheengaddaati qabsaa'oota maal kiyya
wayan sijichaan du'a jettan hunda takka takkaan gayyaasu jira jechuudha. Akka qabsoota nagartee alaabaa if dura qabanii qabsaa'ota ficcisiisuu turan. Qabsoo Oromoota nagartee afaan godhuu turan. Ummata Oromoo waan isaan godhuu turan takka takkaan gayyaasu jira. Jarri kuni jara sanirraa tokkuma jechuudha. Sakkareeyyaan kunis jara sanirraa tokkuma jechuudha. Osoon hin sangoomin sangoome jee dhalaa meeqa bira raftee hudduu keessa dhab godhee dhalaa meeqa ilmaan dhoo isaan guddisuu jirti. Bakka inni sangoomee sabaa jecha sangoomee jedhanii eegee jala kaanii bira ciisanii dhalaa meeqa xallazee dhalaa meeqa ulfooyitee immoo kophaa hambaan naar dhagaa jettee kophaa guddisaa jirti. Sigale. Tanaaf ragaan kun olaal ilmi isaa Minneapolis tana jira. Egaa ati sangoomee Suudaanis sangoomsanii maarra sangoomsan jettu. Wanni hundi diraamaadha. Namni sii sangoome jeetuu nimu. Sabattuu nimu. Sigale. Saniifuu nuti pooyintiin kiyya nuti wanni sirna kana dura dhaabbannuuf takkaa sirna kana wajji dhaabbannuuf Oromoo ta'ee takkaa saba biroo ta'eetii miti. Waan Oromoon barbaaddu waan sirni kun raawwachuu hin dandeenyeef jechuudha. Kanaan alatti sheeyxaanni dhufee waan Oromoon barbaaddu raawwannaa wajjin dhaabbannaa jechuudha. Namoonni gariin akka waan nuti abukaattoo namaa wayii waan Jaawaris qeeqaatiin ture ni beeytan asumarraa na arrabsuu turtan sababa Jaawarii. Baqqalaa Garbaa qeeqaatiin ture ni beeytan asirraa na arrabsuu turtan sababa isaaniitiin. Marroo Dirribaa qeeqaatiin ture ni beeyta asirraa na arrabsuu turtan. Sigale? Ani yeroo hunda karaa Oromoon ittiin milkooytu qofa wanni nan deeggaru. Ani qabsoo siyaasaa tana bakka distiin isiitti godhamtuun ta'a yeroo hundaa'u bakka siyaasaan irraa kootaatu. Niin arka gaafa dogoggorri uumame gabbeetiin iyyaa jechuudha. Sigale. Gabbeetiin iyyaa jechuudha. Niin beekan. Amma tanneen tagartee nuuf qabsoo itti maal jettu namni abbaa kanaatu isaaniin hin jiru. Qabsuma tanaa eeysaa deemtee eeysa maaltu dalagamu jira abiyyi maal dalagu jira yoo ati jetteen waan si deebisan hin qabu. Dhugaan si hima. Memma Marroo Dirribaa maal godhu jira. Mee Jaawar maal godhu jira maaliif morbite yoo jette waan Jaawar godhu jiru quban qabu keeysaan inni miidiyuma kanarra taa'ee asuma iyya akku ijoollee asirraa kumantii kennituu fi inni tokkum qabsoo tana huggii mormituus keeysoo sii beekuu qabda waan mormituuf an amma PP huggii mormu keeysoo PPtiin sirri beekaa jechuudha. Ay gartee waboo fi gartee ijoollee teenyata amma walii galte hayyoota keenya kana hoggiin deeggaruus waan isaan keeysoon godhu jira waan hin beekuuf keeysoon sun akka Oromoo fayyaddu waan hin beekuufiin ciniin nadhee morma deeggaraa jechuudha. PPs keeysoo isiitii waan dalaguu deemtu waan hin beekuuf barosoon waan ni isin arra iyyitaniif tun hin dhufin PP mormuu turree miti hin taatu PPdin keeysoo isii beeynaa jechuudha. Keeysoo isii beeynaa jechuudha. Saniifuu uummanni keenya dammaqa. Abalumaarree ture. Abalu kaleessa sheekha ture yoo warra kiristaana ta'e du'e sheekummaa kaleessaa sanii Rabbi gaafata. Abalu yoo dheengadda sahaabaa ture arra kafree sahaabarratti osoo lola banuu du'e sahaabummaa dheengaddaa sanii Rabbi isa kaasa. Qabsoon Oromootis akkasi. Dheengadda gartee qabsoo qabsaa'u miti jeneraala qabsoo Oromoo turte. Sigale? Arra yoo gantuu taate meena gammadaa Rabbi rahmataa godhuufi osoo inni deebi'ee gantuu ta'e nadhii gammadaatii jettee deeggarta. Jaarraa abbaa gadaa Rabbi rahmataa godhuufi osoo inni deebi'ee gantuu ta'e jaarraa abbaa gadaatii lakkii ganuuf mirga qabaa jettee deeggarta. Sigale? Kaayyoo qabaachuu qabdanii jechuudha. Kaayyoorra nama deeggartan, kaayyoorra nama mormitan adda baaftanii beekuu dandayuu qabdanii jechuudha. Hawaasa dammaqaa ta'uu qabdanii jechuudha. Sigale. Ergaan hangana isiniin jee maaltu sakkaree iyyaa fi faarsee bulaa fi gartee riphee ololaa warraan ji'uun kana gartee riphee ololaa jechuun warra gartee dhokatee
miila tokkoonis as dhaabbatee miila tokkoonichi dhaabbatu abbootii qabeenyaa tana dabalatee sheekotii manzaraa tana dabalatee ribxee ololti gaafam yoommoo gareen jaawarii fi gareen marroo tunfaan kan mo'atan taate haay bar nuti kana turreemi maaliyaa duraan ajjala dhuyisan lat godhatanii dhufan riphee ololaa jaaman warri kun sii galee warra dhokatee sii galee itti oofu maaliif riphee ololaan kun hundi sakkaree iyyaa kana bira waan akkana haasawanii waan isaan gartee riphee ololaan biratti haasawu abbootiin qabeenyaa biratti haasawitu kana gabbahee maaliif haqqisuun barbaachise waan je'amu laallaa jechuudha. Wanni kun taheef yeroo jalqabaatiif qabsoon Oromootii fi qabsoon karaa nagayaatii fi qabsoon karaa hidhannoo walitti araaramte. Yeroo nagayaatiif yeroo jalqabaatiif Oromoon anumaa fi atiin ati gartu kun isnaaparii fi kompiitara walii galchuu dandeenye jechuudha. Kun warra du'aatii fi jira. Kun warra mata dhukkubbiitii fi jira. Warra bara jahaatamoota qabsoo Oromoo tana gartee akka isiin hin milkooyne keessa taa'ee akka kaansarii waa nyaattu nyaachaa ture kana milkiin tun gartee hedduu isa baareessiti. Injifannoo dhiyaachuun Oromoon saksiis karaa milkittichi deemuun gartee jara kana baareessitee jirti jechuudha. Baaragaa iyyisiisa immoo. Sigale baaragaa iyyisiisa. Baarayni kun iyyisiisee Oromoo duchisiisuu ni danda'a. Abadan duchisiisuu hin danda'u jechuudha. Akka isiin hin sossoonetti gandummaan isaanii akka milkooynetti gosummaan isaanii akka fudhataman qabnetti ziggoonee Oromoo gadhaabne. Sigale kaayyoo abboota keenyaa daandii abboota keenyaa sanirratti qabsoon deebitee jirti jechuudha. Jaalattee jibbitee. Kana keessa gana an Arsii afaan bani, an Harargee afaan bani, awwal Gajii afaan bani, awwal Lojii afaan bani. Namni gurra kana si dhaga'u taa'u hin jiru jechuudha. Diinni keenya tokkichaam eenyu sirna bilisiqinnaati jechuudha. Sigale. Kachi jiruus maarree, kachi jiruus miitirkishu, kachi jiru diina keenya. Nuti 4 kiiloo nuuf gaara jira. Warri 4 kiiloo jiru gaara jira nuuf. Sigale. Ati maybe faayidaarra arkachuu woboo yoo dhuftee jijjiiramni yoo dhufee qabeenya kiyyaaf gartee protection naa kennamin jiru way gartee anaan gadhumatti. Sigale. Jara kana wajji dhaabbachuun qabayooti mirga keeti. Anamma sakkareeyyaa Khadiir Martuu fi injuu kana waan takkaan galatoonfachuu barbaada isuma maal galatoonfachuu barbaaddanaan jaa durbar daqiiqa 5 woboo fakkaateeti ani ilma wobooti amma wobollee arrabsuu eegale as bahee numaatu clear ta'e bilziqinnaa ta'e bilziqinnaan dhiiga kiyyaan dhuftee nuti bilziqinnaa nama bilziqinnaa nuuturra gatii kafale osoo bilziqinnaan dhiiga kiyyaan dhufte anaatu itti lafee gadhaabe ozoojii anafaarraa fakkaatti jechuudha. Sigale. Kan isaa fi Haftaamuu Lammuutii fi fakkaattonni isaa afaan asitti gartee gaangistara gatiin qabne nu bitanii asii gartee jireenya nu dhoorkan karra gatii kafalee isa caalaa nu fa'a. Silaa akkas jechuu qabu anafa. Akka waan numaatu bilziqinnaa tana gadhaabee bilziqinnaan dhiigaan dhuftee bar bilziqinnaan maarreen dhuftee bar. Hiisha keetu gartee sababa bilziqinnaa faarsituun sii guutame malee hiishni Oromoo duwwachaa deemu jira jechuudha. Haati Oromoo gudeedamaa jirti jechuudha. Obboleettiin Oromoo intalti Oromoo gartee gidaara jalaa buuhaa jirti jechuudha. Ilmaan Oromoo gartee huun gartee tokkicha qaban gurguratanii biyyaa bahanii hiraata qurxummii tahaa jiranii jechuudha. Bilziqinnaa dhiigaan ati fidattee kana hunda godhaa jira. Sirnichaa godhaa jira. Amma namoonni garii waan akka gartee Rabbiin nama godhee wayi gaayaa borobbumaan nu godhee way maarumaan nu godhee mitirkishoo jaansi Rabbiin waan nu godhin qabu kan nu godhu jiru sirna. Sigale. Sirnicha. Akka namni dalagan, akka namni baran, akka namni waliin dhageeffan, akka namni hojjan gibiraan si gidirsee milishaan taa'uu si dhoorkee sigale halkanii guyyaa hidhaa fi gartee raayyaa ittisa biyyaa kan isin jettaniin raayyaa hir'isa biyyaa kaniin anjuun kana dargaggoota oofee ka'if jibbisiisee biyyaa baasaa jiru sirnicha kana jechuudha. Sigale sirnicha kana jechuudha. Saniifuu gartee nu miidhaa jiru sirnicha. Gartee warri kana dhaadheessu sirnicha saniin tokko as baheeti namichi kun bilziqinnaan dhiiga kiyyaan dhuftee dhiiga kiyyaan hin gadhaabe ammaa booda narraan tuqinaa jedhe nuti
bilziqinaa yoo Oromoo tuquu baatte yoo qabeenya Oromoo zarafuu baatte yoo gartee Oromiyaaf Oromoo buqqisuu baatte daangaa Oromiyaa sarbamsiisuu baatte nuti wanni bilziqinaa irraa haajaatti qabnu hin jirtu jechuudha. So bilziqinaa teetiin du'a Oromoo irraa dhaabiji tan dhiigaan kan dhaabbatte san sakkareeyya Khadiir Martuu namicheef hin jiru sigale nuti sirri wal beeyna Oromoo wajjin rakkate mee abbaa Khadiir Martuu fidiiti afaan Oromootiin interview godhe yoo inni afaan Oromoo walitti dhaabee dubbate ani Martuun beeku sigale mee afaan Oromootiin as baasi interview godhe sigale adeero bakka irraa dhufte seena eeysa jaajarraa kaatee gaafa burqaa abbeesii xiqqaa si qabatee mana Adam Bakar si fidee achi gartee manni Adam Bakar jechuun kun mana foon itti gurguran ichi keessa taa'u ture ichi keessa gartee namaa ergamee hambaa namaa nyaate rabbi gartee sababa wallee Oromoo tan cufti miiluma keessa kaatu tanaan sababa kanaan rabbi gartee wallaalota kanaa fidee khunsa kanatti gartee khaasitaa gurgurate as bahee jechuudha nuti warra sirri wal beeku jechuudha nuti warra sirri wal beeku ammarra guddaan ijoolleedhaa gartee warruma khaasitu masaa dhagahee biyyaa bee nuwaatu inni nu isaawu asirratti arkuun ture akka nama nabi arkeeti isaaniif sigale akka nama nabi arkeeti isaanii sigale maaliif wanni takka hoggiin beeyne bar waan guddaa si fakkaatti saniifu namoonni keenya warra gartee clear an bilziqinna jee kana galatoonfachuu qabdanii jechuudha kana booda sirna si buqqisu sirna gartee si wanta si godhu jala yoo kan ati deemtu taate khaleessa qabsaawaa ture khaleessa kana ture khaleessa suddhimma mataa keetiitti ummanni Oromoo guutuun amma gartee kallattiin si qaamtee jirti jechuudha black and the white taatee jirti takka bilziqinna takka Oromummaa game is over kana booda gartee kunis Oromoodha kunis Maarreedha kunis mitirkisho wanni jaamu adeellam injirtu jechuudha sigale nama Oromiyaa diigu jiru kunis Oromoodha jechuun danda'an nama Finfinnee dabarsee kennu jiru kunis Oromoodha jechuun danda'an nama gartee Moyyaalee dabarsee kennu jiru kunis Oromoodha jechuun danda'an afaan kamiin jaan heera kamtu na jechisiisa sigale mee heera Oromoo kamtu nama gartee daangaa Oromiyaa sarbamsiisu jiru Oromoo na jechisiisa naayin jiru jechuudha amma tahee jaaniiti qaallichi daabloo sheeyxaantichi kun maal godhaa jira dhimma dirree dhawaatii fi dhimma Finfinnee irratti namni Oromoo quuqamu akka mari'anne warra biroo mariisise warra yaada san qabu ni beekani waraqaa fuudhaniiti dhimma Finfinnee nama dhimma dirree dhawaatii nama biroo kenna Oromoon gartee dhimma wal falmisiisaa hin qabne dhimma pirezidaantummaa dhimma maalii dhimma xixiqqaa kanatti akka garee Oromiyaa irraa dhufte tan akka mari'attu godhanii jechuudha kana gartee mariisantu tartiiba qabaa fi miti mariisantu milkii fidaa fi miti mee yaaduma isaaniitu laalaa jechuu hiyyaafin isinitti hime malee Oromootu mariisan irraa abdii qabaa Oromootu gartee mariisantu jijjiirama naa fida jee mariisan eeggatu jiraaf isinitti himaan jiru jechuudha sigale saniifu ummanni keenya gartee warra qolola firraa baasee lilmeen Dr. Jawween dirjurutun qolola firraa baasisiiftee asbaafte kana sigale ganaa yoo ati qabsaawa jettee kana wajji yeroo tee gubte dhimma mataa keetii ta'e yeroo sigale dhimma mataa keetiitii jechuudha namichi gartee duraanuu wanni nuti halkanii guyyaa irraa dubbachaa turre sakkaree iyyaa takka Khadiir Martuu kan isin jettaniin kana wanni nuti irraa dubbachaa turre isaatu gartee hawwaboo irratti kanaan ta'e waan qabsaawaa isiniif fakkaatee fi sigale dubbachaa turre jechuudha maaliyaa isaaf irraa baasee as bahee jira jechuudha ani gartee paartii amma dhufte tana dhiigaaniin fidadhe paartii dargaggoota keenya fixxu shifeerrutii Harargee tagartee dalagachuu baatu baro hoggii waaqeffatu an ilma Harargee an Maarreedha ifiin jaabar Harargeen sun ammoo dhumaa jirti buqqa'aa jirti sigale shifeerrutii si gabbaatee jimaa Finfinnee geeffachuu hin dandeessu sigala kan inni waaqeffatuun kan inni jala hiriirsee namaan arrabsiisisu warra Harargee jiru kan sigale saniifu maraataa fi abbaa hidhate jenneeti hidhannee sigale nuti Oromoota naannoo birootti himnee jirra jechuudha sigale namichi kun
gartee oromummaarra humaan qabu sigal an dhugaan siyo deebisiiti garuu kana machi keessa dhalatee guddatetti biyya san keessaa qooda fudhachuu biyya san qabeenya qabuun dandeettii qabuun gargaaruu ni danda'a mirga isaati ni danda'a jechuudha sigal khasii dhimmamu khasii rakkatu ilmumaa ati ihe jettee dhalte kharakkina keessirraa gartee rakkinni keessa dhukkubsu kharakkini khee rakkina isaa ilmumaa ati ihe jettee dhalatte sigal yeroo hunda namni tokko yoo loqoda naannoo tokko sirriitti sirreessee dubbate namni kun maali oromoo qabsuma oromootu wanni balleessitanaa jechuudha oromoon bar duroggii wal fuudhu ilma eenyuuti gosti isaa maali sigal gandi kun ganda eenyuuti gosti isaa amma gosti tiyya ilma ala kudha lamaati ala keessa maali khaaxoo keessa maali yaba akkasin lakkaawwadheetiin ibidda kiyya galuu danda'a akkasitti oromoon aangoo walii kenna malee sigal mee gosuma khadiir martu takka gosa abaluuti jee gosa isaa himatu hin jirtu sigal takka adeero isin dubbiin beeytan dubbii quban qabdan nagee gartee nama sintahini wajji yeroo ta'e gubu jirta jechuudha abiyyi harargeeti wajji yeroo gubu jirta jechuudha abiyyi bar gosan qabu ni beeyta abiyyi gosan qabu amantiin qabu sigal wata kan qabu isaa dhufeen beeytu maalirraa dhufeen beeytu garuu jimma himataa jechuudha jimma sanuu bashaashaa innaamin እንደዛ ነው khadini dhaadatu sigal saniifu abiyyi harargeeti wajji yeroo ta'e gubu jirta jechuudha kana wajji yeroo gubu itti fufta mirga keeti amirga namaa duran dhaabbadhu sigal mirga keeti garuu akka nun tahin qofa si himuu jala muree si himuu barbaadeeti sigal anu giin seenaa tana an haasa'u inni sirri beeka atin beeytu taam atin beeytu ta sigal saniifu namni dhugatti saba kanarraa uumamee saba kanaaf laalatu sigal saba kanaaf laalatu arra gartee osoon harargeen akkasi dhumu jirtu sirni kun nama harargee caalaa miidhan qabu dhugaan siyo waan ummanni harargee ta'u jiru bineensi gaaraa ta'utti jiru ummata daldala dhoorkanii ummata karaa tokko hin qabne yuunivarsiitii takka hin qabne BP yuunivarsiitii takka hin jaarreef harargee mana haakimaa tokko hin jaarreef waanuma wayyaani nama dura jaartee sirnoonni dabran jaaran sanuu caccabsaa jirti jechuudha sigal san gubbarraan kan takkaa sirni tokko ummata kana naggadarraan dhorkin harargee oromoonni kutaa biroo hundi ni beeytan namni harargee keessattuu haawwan harargee dalagataniiti laal akkatti ilmaan guddisuun beekaman ummata qulfii ummata qashxii ummata ajaa'ibaati ummata santu arraa harka maratee waan dalagatu dhabee sadaqaa kadhachuuf saaxilamee biyyarraa baqachuuf saaxilamee harargee dur itti baqatanii arra namni keessaa baqachuu jira sigal warri gartee harargeen akkasitti dalagattee jimaasii gurgurattee bizinasa sossoofattee akkasi jiraachuun isaan gubuu ture arra sirni kun akka isaan barbaadan waan harargee isaanii godheef jecha sirna kana wajji dhaabbachuuf dhiigaan fidanne siin jedhanii jechuudha warri ummata harargee kanarraa hijaa qabu mee mucaa tokko qacalee tokko kaniin poosti godhe na jala gasseen halaala harargee lixarra milishaan maallaqa fidi jennaan mucaan kabajee dhaabbate ilma aadaa fi safuun guddate rabbi rahmataa godhuuf dhaabbate mucaan tokko kee biraa fiigaa kute mucaa itti lakkaawanii jechuudha maallaqa irraa dhabne osoon arra ijoolleen harargee mootoraan dalagattee galuu hin dandeenye ayisuuzii mataa isaanii ooffatanii jimaa gurgurachuu hin dandeenye mee harargee tamtu sigale harargee tamtu khun harargee tam keeysaa bahe yoo harree keeysaa bahe malee harargee tam keeysaa bahe naayin warroota garii kagartee maarreedha mitiqishoo jettanii fi waan kana haasa'u jira walirratti hin duulina isin nama wanni akkas jaamu jirtu adeero nuti sirnarra duulu jirra walirra namni duule hin jiru walirra namni duule hin jiru saniifu
الرسلة ilmi harargee tokko hidhatee gaara seenuu qabanan raayee gali abbuma feeti sirnuma feeti sirna harargee afaan qabe sirna akka Abiyyi Ahmad Ali caalu tokko naafiti hinjiru jechuudha takka harargee keessatti namni gosaayyoo wal qoode akka nama qullaa gabaa keessa deemetti namni if qaanfata sigal ati oromoo jennaan obboleessa keenya nuti afaan oromoo faa sirreessitee dubbannaan nuuf nabiin siin jedhe harargee santu arra ati gostame ala hay warra ala ati haamaa jedhanii reefa ciisu biraan tarkaanfatanii walirra kutu jirti jechuudha kana hunda maaltu godhe ilmaan nu keessa dhalate kana jechuudha sakkaree iyyaa kana faadha jechuudha sigal arsiideen gadda gartee lafee walitti cabsinee jaarraa abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuuf ichi gartee obboleeyyan kiyyaa jira jee caccabseetti dhufe sigal arraa afaan godhanii gaara kana keessatti namni muka walitti dhiibee sigal arra namni gartee lubbuudhaan wal komachuu sodaatee jechuudha wanni gartee kanaa booda ganda abaluu naan jaa maarree abaluu naan jaa wanni jettan hin jirtu arsii keessaa namni rakkoo finnaan kadura gabbee komatu ana oromoonni gartee tokkummaa teenyatu duraanii deebinee jirra jechuudha wallagga keessaa namni rakkoo nurra finnaan kadura gabbee irra barreessu komatu ana jechuudha waan gartee huccuf gootanii maarree jettanii gartee warri giiftaraa tiktookaa kun gartee ittiin daldalachuudhaaf garee jaarratee minaamin godhu sun oromoo bakka hin buutu jechuudha tiktookaraa fi giiftaroota sakkaree iyyaafaa bakka bu'uu dandeessi jechuudha garuu oromummaa waliigala nuti gartee abbootiin teenya wanni nuu dhaaman diinni kee tokko biitti tee takkaadha saaset kagartee diina keessan sirra dhaadheessu diinuma keeti jechuudha nu barsiisanii jechuudha warroottan sanitti amantan ayizoosh wajjin hiriiruu dandeenya gartee kammoo maarre tahaa Abiyyi nama sossoosu hin jiru adeeroo jaawarummaa ati tuufattu kana akka dawaa piipii ta'e nu caalaa namni beeku hin jiru namni piipiin addunyaarraa sodaatu rabbi caalaa jaawarummaa mati ani kun keesaan ture piipii tanaa keesaan ture na amane sigale gaafa jaawar waa barreessuu deemu namni kun albaatiif qabu hin danda'u piipii keessatti ammallee akkasuma wanni baay'anni jaawar arrabsuuf jaawar miidhuudhaaf jaawar gabbuusuuf baafte khalola tigraay baafte wal qixa irra caala malee irraa gadi miti lola tigraay guddaa sanirra barru jaawar mamma sodaatti piipii ati mawgin akkana siinjuu sii galuudha buufaa ammalchisa maaliif waan kana qilleensarra garta malee keeysoo isiin beetu jechuudha wanni kun keeysoon isii caccabaadha yoo akkatti irkattanii jiiti nurra jiiti akkamitti akka nurra hin jiine qabrii qotuuf qabnaatu hayyoota kana bira teessisaa jira malee amana wanni ingaliniif waan gartee hayyoonni oromoo kun Abiyyi kana diiguu dadhabee bakka jabina isaatiin akka deemu jirutti fakkaatti tayoo inni diigame baddu yoo wayyaaneen osoon ittiin qophaa'in diiguun hagam takka arra gatii nu kofalchiisu jirti itti qophooyineeti gartee akka nuu ta'u diinaatu gartee itti nama qopheessisiisutti bakka inni itti kufu boolla sirri qotu jira malee namni Abiyyi diiguun sakandii takkan fudhattu wallahi billahi wa rabbul kaaba asii kan taa'u tanaa rabbinan kaase sakandii takkan fudhattu karri inni dhaquun jiru nama miidhu jira yes oromiyaa diigu jira yes garuu karri inni dhaqu jiru karri inni dhaquu danda'u hin jiruutu hayyoonni suuta gartee isaaf sirritti qabrii qotu jiran malee sitti hin fakkaatin sirna kana waan diiguun dadhabamte sigale waalaikum salaam jaazizo sitti hin fakkaatin guyyaan irraa kun arri boruu miti boruun iftaanii miti ni jijjiirama
wayyaanee gartee akka dhiiratti hidhattee akka dhiiratti intelligensii jaarrattee akka dhiiratti diplomaasii addunyaa tanaa guutuu kontrol goote Ameerikaan guddoon tun afaan wayyaaneetiin dubbattee pirezidaantiin Ameerikaa dhaqee waggaa 100 isinii kennine jee biraa deebi'e dhiirtii amataan gatti diideni beeytanii jechuudha. Gaafa Jaawar gaafas qabsoon dhufu maal turte Oromoon tun diyaaspooraan biyya alaa ni beeytanii namni kun akkuma arraa kanatti gosa gosatti damiina godhatee hayyu duree godhatee deemuu ture jechuudha. Kana hunda facaase dura akkuma arra facaasu jiru kana agarta. Akkasuma facaase. Oromummaa irratti akka abdii horatu akka wal abdatu akka wal dhageeffatu godhe. Sigale. Hoggi facaasu akkas godhu boodarra maal qabsoo taas dhufe jechuudha. Amma already qabsoon qophooyteeti namni walirratti abdii dhabnaan kana facaasu jira jechuudha. Kana facaasu jira halkanii guyyaa xiqqaa guddaa TikTokiin Facebookaan maaliif gartee ijoollee isin biran dhaqin way abaluu wajjin haasa'in jettu hunda gaddeebee maaliif wajjin haasa'u jira. Haasa'u tokkoon amma dura isin haasa'e isin waan namni xiqqoo isin hinjuu itti qofaltanii tuma bira kuttan malee. Kanaa boodaan isin hinjee osoo hin jawween TikTok irra dhufu kanaa booda gowwaas akka gowwatti gowwaa taaneef irraa dhoorkinaan isiniin jee ture. Maraataas akka maraataa taaneeti maraanneef irraa dhoorkinaan isiniin jechaa ture. Beekaas beekaa taaneef irraa dhoorkinaa jechaan isinii ture. Mammaayisa maaliitiin xumure fadhiidoo haga isiin geessutti gaddeebi'anii habalaniif irraa dhoorkan jechuun isinii xumure amma dura. Longi taa'ima osoo hin Jaawar TikTok irra dhufin dura. Isin garuu waan hin alaamaan hin isinii kaa'utuun irra guddaatti qofaltanii tuma bira qottan sigale. Sigale. Akkasuma taate dubbiin deemaatuma jirti. Abiyyi ni xumurama ni xumurama. Dogoori kar tokko hin dhabu. Amma namoonni gariin Oromiyaa diigaa miitirkishu dachii Oromoo eessa geessuu danda'amee naami. Ilmaan Oromoo jeesuu ni danda'a yes. Oromummaa garuu isa dhiisii ka isarra dhiiraatu ajjeesuu hin dandeenye. Ka isarra dhiiraatu ajjeesuu hin dandeenye. Keeysoo tolfachuu kana marshii keeysoo kana agartee wal qixxeeffachuu nu rakkise malee sirriitti imma kana eega wal qixxeeffanne ni eeyda booda. Abiyyi akka ta'u ta'a. Amma agartee sakkaree iyyaan kun hundi kabbahuun kun qolola sabboonummaa san lafa kaayee as bahee wooboo arrabsee Jaawar arrabsee hayyoota Oromoo kana kanumaatu uummataa sagalee ta'u kana guutuu arrabsuun kun is good qabsoodhaaf godhu jira. Khiniina qabsoo hoggee liqimsiiftee garaasaa keessa yaasa. Albaatii dhukkubaa tana keessaa dhiqa. Sigale. Meeqa gayyaa'u jira laali. Guutuun akka waan Jaawar xiqqeessuudhaaf hoggii Jaawar fakkeenya godhattu fa'a gabbaatee maqaa kiyyaan pinki goongii sanfaa amma namicha. Bishaanirra wanna ta'e sanfaa gabbeeeti maqaa kiyyaan Jaawar hin dalage Jaawar fakkeenya maraattu akkasii fa'a jira jee malee maqaa saadhiisi maqaa nama isaa oliitiin takkaa Jaawar siyaasaa dalagee hin beeku. Jaawar nama waan godhu beeku waan hojjetu beeku. Nama aabaa'oo gartee ati amata meeqa waaqeffatte hudduu sii keessa seenee miciree keessaa gayyaase aabaa'oon ati haasoytu hogganoonni ati haasoytu kanaa barsiin jee si garsiisu jiru jechuudha. Adeero nama kanaa jaarraa meeqa booda harkatta handugaan siima. Nama namni dhageeffatu nama namni irra walii galu nama namni wajjin deemu nama sanuu beekumsa waan kana qabu sigale jaarraa meeqa keessa harkatta. Nama murannoo qabu nama lubbuu fi sii kennu kana akka marroo dirribaan jaarraa meeqa keessa harkatta sigale. Saniifuu uummanni Oromoo waan gootanii fi waan hin goone keessatti ilaaf ilaameen wal dhageeffadha wal jala yaa maal ta'uu qabna sigale. Kanaa booda qabsoon Oromoo feemasoota TikTokiin warra Facebookaatiin hin ajajamtu hayyoonni as deebi'anii jiran as bahanii jiran. Hayyoota kana gaardii taatee fi gartee bineensa gartee piipiin sheeyxaanii leenjisee as ergu quubsee as ergu kana dura dhaabbattee karaa dhorkachuu qabu. Sihii jechu tagosummaa ammaa booda na amani yoo ammaa booda wanni gandummaati fi wanni gosummaa kaate kijibaa naan jiru. Beekaatitti gadhiifne ibidda gosummaatii fi gandummaa kanaas haa gubatanii harkanii. Joolleen bar
hoggeeti ibiddarraa dhoorkitu si galee ibidda sawwaan gaarii seeti itti gadhiifta xiqqoo ngarre namni wanni gariin dura qabeete hoggiinni gubate booda achitti hin deebi'u cufti gubatte harkite waan oromummaa jedhan tana haga isiin mi'ooytu waan tokkummaa jedhan kana haga isiin nama toltu haga isiin urgooytu cufti arkee jira si galee cufti arkee jira kanaa booda juuzni gosummaa fi gandummaa cufamee jira jechuudha injifannoo teenya alhamdulillah rabbil alamin saniifu wanni godhuu qabnuu fi wanni godhuu qabdan wal dhageeffachuu adeemsi qabsoo kamit deema hoogganaa keessan dubbisu wajjin haasa'u laayifii isaanii jala deemtanii hordofu isinirra jirtiin jaa namoota immoo gartee wantoota amma armaan olitti haasa'inee kunne kanaan isinit deemu ilma adeeraan tala adeeraatiin isinit deemu si galee daadii sirraa hayaasu jettee firraa ofuudhaan ilma Oromootii yaan ilma gandaatii miti yaan ilma gosaatii miti jettee firraa ofu gosatee kabajuun jaalachuun akkuma jiru ta'e garuu kana keessa dahoo godhateeti khasidii guutu irra baay'ee waan ta'eef naaf jiraadha kanuma sheer walii godha baay'ee isin jaalata sheeni baay'ee isin kabanya amma kubbaan is dhiyaatte ichi yaana sakkaree yaa wajjin yeroo keessan hin gubina namoonni oggee haay ta'e sakkaree wanni hunditti bareedduudha ififuu viidiyoo isaa oggee arke yaa rabbi tan aanaa haasa'e jee ifi qaanfachuu jira namoonni baay'een akkas jechaa jiran so akkas godha nagaan jiraadha yuutuuba keenya kana linkii as gubbaan kaa'e gasseenaatii sabskraayib nu godha nagatti